Yoo Facebook irra jaalala isin qabde, jaalala Facebook san achumarratti qalbiin teessi cabxe yoon isin jiru. Maaliif bakkuma eegalte dhumti? Janjanaan eegalta atiif isin janjanumaan si bas. Hattaa yoo wal fuutanillee itti haa qabu. Aboota dhaabbatiinsa yoo dhaabbatte dhaabbatiinsa toltu, yoo teesse teessata toltu, rabbi ta akkasiisan isinitti haa qabu. Aboo yeroo achirraa dhufte habiibii naaf fakkaata jettu takka isinitti haa qabu. Yoo ati intala namaa hoteela guddaa geessiteeni qarshii 2000 zinaa itti dalayde, obboleettii ta'e dinnichaa qarshantamiitiin itti dalagu jiraniin sin jira. Ee qofali rabbi si jira miskiina qofali. Shamara abadanii yoo si jaalate abadan silkii abadanii sin jaabal. Abbuma kee dubbisaa tana narraa qabii. Eegamaarree taate si beeke maalummaa kee si beeke gizee maalummaa kee si beese. Aa dhiirri no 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 sin qeebalu sin qeebalu sin qeebalu. من لساني يفقهوا قولي وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمز آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو غربا وللو غدغنا فلمتا داف تكبيرتان مي سجرتي بو سلاني گيا اوبر غرسي والله اون گيو والله قلبي جراتو تاتي ني گيا تشيكني جيس ني گيا اما قربان مال نانجي ني بيتني دبر سغلتم شمرن ور باجاج قبو ور مكينا قبو دافي شودمني جي دغا اساتي اني بيتيا دريدوا لكتين بيغا اچيز رايس لاليتين سمبود ريسرچي گزين غودي بك چوفاتو تكوما يونين سنين جي كم جت ولا تهرر جرتو ولا تفنفني جرتو ولا تأمريكا جرتو شمرن چوفني سانيتو تكوما يونين سنين جي كم جت كيساو أمان تنفا تباجاي تنافي تفورسي يو مكينات أن رفيف هنا هيم تيونين سنين جي كم جت دوغادامتي مكينة كورولا في فيتسي كبي يو دفي هم فيتو غافتو كو صداقياتو نانجي مال فيتني بيتا نانجي هكا annin beekaa bar odoon beekuutis nin dhageeffadhe miila isiisan baajaaj irra yeroo teesse akkana godhuun hin jirtu akkana godhuu feetii nan je ee masaakiinaan sin jaa bar ee wallaahi miskiinotaan sin je ee maaliif yeroo yaameen gaa bakkaan an fadhu gaa bakka huccuu irraa bitatan nuti taayiwaan jennaan teessan maal jettaniini taayiwaan homaa ee achi geessaanii madarsarraa fuudhaanii sa'aanaa qottu je'etti dhuftiif mookam nama baajaaj oofu malee warra makiinaa qabu hin fuutuu jette wallaahi haa ulaa masaakiin ani taniin isin hin jiru shamarran fi amma sama lisa dhugaa san walitti baqeessuun hin jirtuusa aboo dhugaa lakkii isaanumaan hin baanaa bar hay maali boo garaa boqoqanii taa'uun maal jechuu yoo gurbaa takka jaalatte abbaa keetiin gurbaa akkanaatiin jaaladhe nikaanaa godhaa jechuun san hin jirtu. Hay obboleessii intala obboleettii isaatiif abbaan intala isaatiif yeroo guddatte gurbaa akkanaatiin nikaasii godhaa je'eeni haasa'uun hin jirtu. Unnooti ilaal hin jirtu deebistanii barnaaf. Laa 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 naa deebistee oradii naa deebistee obboleessoo manni guutuun kaatanii ni jirti yoo naan jee laa deebistee jirta. Hin guddanne bar diina diina jenneeti xixaa xurruq jenna malee nu cufaatu nama rabbiin rahmata godheef malee miskiina wali qabameen sin jaa bar maaliifin sin jee ni beeyta laala hadiisa imaamul bukaariin sayee isaa keessatti fide rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a abdillaahi ibni umar irraa dhufe radiyallaahu anhumaa intala isaa hafsaa ni beeytanii hafsaan jaartii eenyuti jaartii eenyuti صلى الله عليه وآله وسلم إن جدت دور إني قرقدا جارتي رسولاتي صلى الله عليه وآله وسلم أين يفكنوا فإني بيتني يرو إسنتي كو قدتبر عثمان بن عفان عليه من الله الرضوان إستيجيس يا عثمانو إن تلتيتنا نافود إيجين يروكن عثمان بن عفان عليه من الله الرضوان أني أمتك نكيسا فودو فلان هنكبو جين جزاك الله خيرا جئ ديميدتي الصديق الأكبر أمير المؤمنين Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an isa bira geesse. Yeroo kana dubbii hin deebisneef inni yaa Abii Bakr intala tiyya Hafsaan sii kannaa jeen cal dubbii hin deebisne. Amma amiiril mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn al-Khattaab alayhi min Allaahi ridwaan ni dallane. Uthmaan ibn Affaan cufa isaanii Rabbi irraa haa jaalatu naa deebise pilaana zamana kana keessa amata kana keessa fuudhuu hin qabu jeenimi. Kun ammoo cal ka jiru eenyu gaayi intala tiyyaa miti. Rasuula bira sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhaqeeti himate. Uthmaan akkana naan jee Abii Bakri ammoo narraa cal je'ee na aarsitee yaa ergamaa Allahaa ta'e isaan tunii jennaanini nama Abii Bakri caaluutu tuutu intala tee sii fuudhaa jeen namni Abii Bakri caalu eenyu obboleeyyan kiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hin jetture dubaree taate wallaamaa hin taane jaartii isaa taate moo hin taane ay akkana godhuun hin jiru nuti dhalaa teenya mucaa tokko masgiidatti gaarii kabeynu salaata shanan ka salaatu sunnaa waliin ka salaatu areeda isaa ka guddate gaarummaa isaa hawaasa keessa ka beeku maaliifin obboleettii tiyya mana keessatti qabadhee kaayaan obboleettii tiyya sana ani fuudhuun hin danda'a haashaa lillaa eegaa akkana dhugaantummaa hin jirreen jaabar hawaasa keessa hin jiru amma nama rabbiin rahmata godheef garuu ganda keenya nama takkaatu waan tana godhee yoonin isin hin jee akkam jettan jaalowwan kiyya islaamaa anuu godhee bar wa rabbil kaaba godhe an obboleettii tiyya ani gurbaa jaartii biraa qabuufin jaartii lammadaa godhee kanne yoon sin jee obboleettii tiyya akkam jette masaanuu maarree dee miskiina wali qabe atummaan qabadhu yaa dhoorto ani wanniniin an fadhu takbiirtaa teessanii miti laayikii fi sheerii feesbuukii teetii miti rahiimu rahmaan jalla jalaalu rabbi inni narraa gammaduudhaan jaaladha maal wali qabna khalqii na faarse na arrabse garuu maali maaliif mana keessa naa teesse obboleettiin tiyya akka hiriyaa isitti dhaltee dhungachuu hin feetu dubaree hoo maal jechuu shamara mana keessa kaayanii ta akkunumatti irra dabartee ama 50 taatee jira ganda keenya 53 taatee jira jaalowwan kiyya ka islaamaa maal jechuu mee maal jechuu ay akkanan taatu obboleessa ariifa cal jettee cacee taati obboleettii teetiif hin beektu nama gaarii isinoo shamarran nama isin janajjanuu feetanii keessaa'u ummata masaakiina warra baajaaj kanamo miskiinummaa maallaqaan baanu barra miskiinummaan isaanii miskiinummaa qalbiitii bar obboleeyyan kiyya Allahan jalla jalaalu rasuula rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaafa makkaa jiran uumaa takkan qabanii bar gaafa makkaa dhaqana ammoo akkamitti horii itti ballise akkasitti namatti ballise rabbiin maali nu cufattuu halaal isaatirraa nutti haa ballisu akkanni ni jira barraayi maaliif teessi yoo akkasitti teesse ammoo maal gooti ni beeytanii fireendii isin eegalti dhoysaa abadan waan ja'anii jiraami seetinnaa cis mawciyaa ayaa xaamsiin ja'anii bar abadan akka feete eedu ni baatii miti ni baatii ta mucaan jeesan 90 ni xiqqeeseehu ni xiqqaatti 99 godhiin siin ja'a takka yoo taatee jaalowwan kiyya ka islaamaa ni shawwadamti waan feeten takkaan nuu ja'a jaalowwan kiyya ka islaamaa ofii naa godhaa mirqaana tokko onatti kaastaniin isin hin jaabar hin agarree gaafii gaafadheetiti sanboota gaaf eenyutu fadiilati sheekh Anwar Yusuf eenyutu beekan hay TV islaamaa gubbarratti fatwaa ka deebisu san hin beetanii hay dubaree maaliif harkan baasneef maali muhaadaraa yaamtanii didee aararraa qabdanii achirratti warra biyya arabaa jiru warra gaafii gaafatuun hin agarre yaa sheekha gurbaa tokko akkanatti jaalladheetitin eegasii inni maallaqa naa ergi je'eeni 100,000 naganee tajattu hin dhageenye amma sabiraatitu dhawaa bar 100,000 itti ergee 150,000 itti ergee 80,000 itti ergee naganee jettii miti haya laal obboleeyyan kiyya ka islaama Abdillaahi ibni Mas'uud Abi Abdirrahmaan alayhi min Allaahi ridwaan maal jeeni beetanii namni tokko dilii dalagee yoo gama rabbii deebi'e namni kun nama gaariidhaa je garuu nama colleen eenyu ni beeytanii je nama dilii yeroo hojjetu argee dilii san dhiisee je namni colleen dhalaan san shamarran san dhawanii 100,000 naganee yeroo jettuun shamarran taa'anii TV irratti yookaanuu Facebook irratti laayivii ilaalan gorfamanii waan akkana sagaraa namaa dhiqaatitiin dhiira maallaqa nyaachisaa ja'anii if qabuu hin qabani. Garuu hunnoo nyaadhamtee 200,000 ergamteetuma nyaadhamu jirti gaaya. Aya yoo anaa fi ati hin dhaabbanneef nama dhugaa taanee nuti isaan feeneeti miti obboleessoo an duruun jaartiin qabaa bara akka as keessa khaxariin takka na laallattuufi miti laa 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 laa. No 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 obboleessoo no khaxariin tiyya mana jirtiin siin jaa obboleessoo taniin nam takkatti isii hin jijjiirreen siin jaa habiibi. Ee akkana jechuun hin jirtu hunnoo numa nyaadhamti gaaya. Numa nyaadhamtiin siin jee bar odoo dhageessuu moo odoo dhageessuu 100,000 nagane ammas numa nyaadhamtiif. Aboonni jirtii bar taniin isiniin jee saniin isinii hima jaalowwan kiyya ka islaamaa gurbaan sanii obboleessi intalaa saahiba kiyya beestii kiyya abbaan isiitilleen hattaa saahiba kiyya beestii masgid xaaliyaanii salfii dura salan maqaa isaa dha'uun fadhu ijoolleen viidiyoo waan waraabu jirtu jecha akkasii moo kam dhaq ee akkam jettanii beeytanii obboleeyyan kiyya intalti tun geesse geesse umrii fuudhaa san geesse yaa intalatiyya gurbaa takkaatu tuutu jira fira keenya Ameerikaa isaafin si kannaa jeen abbaan isii laa abbaa kiyya an dhiira Ameerikaa hin fadhu salaatan salaatanii jettiin warri hedduun salaatan salaatu namni Ameerikaa jiru cufaatu salaata hin salaatu jechuu miti warra Ameerikaa jiru aarima rabbaanii daa'ii saadiqa Awurooppaa walaa Awustiraaliyaa akkana obboleeyyan kiyya warra akkasii rabbi nu haa heddummisu garuu irra hedduun isaanii hin salaatani hin fadhuu jette abbaa kiyya aslan Ameerikaa dhaqu haaya jeen abbaan ammas gaafa biraa dhufeef obboleeyyan kiyya aboon gurbaa keenya ka Saawuz Afrikaa jiru san ni beeytaa miti ee yaa intalatiyya isaafin si kannaa akkam jettaa jennaani yaa abbaa kiyya ani sin jaaladhaa garuu sirraa haa gabaabsu naa hayyamtaa dubbachuu jetteen ee yaa abbaa kiyya gurbaan ani jaaladhu anaatu tuutu siif himaa gurbaa sanii fi nikaa nagootaati ammaaf qaraatii tiyya haa qara'uuti waan akkanaa tana narraa ni dhiistaa naa dhiisii jetteen abbaan isiitis haaya jeen jeynummaa fi dhugummaa irratti guddise obboleeyyan kiyya ka islaamaa haafizul qur'aanii inni annin beekaaniin isiniin jee yeroo kana obboleeyyan kiyya eebbifamtee dalagaa seentee dalagaa odoo dalagu jirtuuti gurbaa tokkootu tuutu isii jaalatte jaalowwan kiyya ka islaamaa diinni islaamaa jaalalan dhoorkuu barra garuu jaalala akkamii silkiidhaan wal qaacceessuu moo kaardiin sirraa dhumtee aboo hakkaa qarshii shan naana qiboo jechuu sammoo haada jaalala gurbaa kaardii qarshii shan sii bituu hin dandeenye nama kadhatu san fuudhuu feeta hay al kufaa jiraa baraay intala doktara injinara taate hammaala hin fuudhinii ulamaa'ii teenyaa kitaaba itti kaa'ee bar yoo jaalatte sodaa isaatii fi maarree na'am mirgasiiti an dalagaa tuffadheeti miti abadan dalagaan dhiira nama gooti malee kanaa miti garuu gaahi she is dark inni maali abbaan kiyya hay doktorummaa akka keetii fuudhu yoo jeen ni dandeessii jette ulamaa'in rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a gurbaan jaalateen isiinis gurbaa jaalatte jaalowwan kiyya ka islaamaa akhlaaqa isaatii fi diina isaa laalte eeganaa maal goote ni beeyta abbaa isiitiif dheyte gaa abbaa kiyya naa eegii siin hin jenne unnooti gurbaan an jaaladhu arkadheetin jira isaaf niqaa naa godhii jettee niqaa qabee qixxim godhee ammaan tana amashan mujaha wajjiranii yoon isin hin jeekam jette akkana jeenatoon hin jirtu ee eesh fi balaaxaan tan balaaxaan feesbuukii tun maali eegaa naan galle bar jetteen wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru akka shari'aa islaamatti obboleeyyan kiyya yeroo gurbaan takka intala takka dhaqee gaafatu maali ni beektaa waliimaa mana isaanii mana intalaa aruuza akkasitti haayilaandiidha kookaadha ni jiraami haniida wahayyuu ka godhuu qabu isa akka shari'aa islaamatti isaan niir lama baasuun qaban garuu kun akkamitti ta'uu qaban ni beektanii obboleeyyan kiyya akka islaamaa akka dandeettii isatti mush qarshii 100,000 nuu kanni 50,000 nuu kanni akka dandeessatti abbummaan kana cufa niir lama hin baasne aruuza sana abbaa intalaatitutu godhee yoon isin hin jiru. Akkanatti haaqila ta'uun hin jiru. Mee gaafii takka gaafanna kaameraan isin irra hin jirtu obboleettii teessan obboleettii qabaatanii warri obboleettiin teessan hin heerumne mee harka baasa. Ilaal hattuu walii qabamte cufa. Hin qabdu ati obboleettii hin qabdu. Maa akkana baasta akkana baase gaa liqii baase gaa. Mee liqii baasa liqii baasa. Laa kaameraa mucaan isin irra hin kaayu mee liqii baasa. Teetuu namaa hin kennine ta nama biraa feete jechuuti. Ejirti akkanni. Egaa haaqilaa kun waaqi'iyyan ay nama dhugaa haa taanu let's be honest obboleessoo. Ay maal taate? Ani rahmata rabbiitiin cufa obboleeyyan kiyya heerumanii jiranii dhalaaleen isin hin jaa wallaahi hin beeynu kitaaba san hin qaraane mush masaanuu maarriyyee mintisuqqaa mintisiyye laa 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 obboleessoo diina ni qaba ni qaba akhlaaqa gaarii qaba ni qaba dalagaa haa xiqqaattu haa guddattu ni qaba kanniif maali awwallaa isin daayispooraa eedanii ka salaatan salaanne saniin warra daayispooraa ta'ee salaatan salaanne intaluma jaarsa san qabdu isuma san gaafadhumme isuma san mee gammachuu ni qabdaayi hogguu bakka tana haasawa kana yoo poostu godhame qalbiitu isaan cabee booya yoon siin jekkam jette eegaa fuudhuun fadha yoo jette bar fixee bar hadiisa sheekni haasawe hadiisa tokko bar hadiisa sahih isinii hime bar qulqullu wal hadiisu muttafaqun alayhi Abi Hurayra irraa dhufe radiyallahu anhu hadiisa san bar rabbiin jalla jalaalu rabbi bu'insa isaan malu jalla jalaalu samii addunyatti bu'ee man yad'uuni fa astajiiba lahu yeroo jiru eenyuun na kadhataa kaniin isaaf qeebalee isaaf awwaadhu yeroo jee bar harka khushuu'aan guuttamte khuduu'a ta qabdu imimmaan dhugaa saniin yaa rabbi zamanni kun zamana fitnaati zamana shahwaati ni agarta zamana kana ni beeyta atiitututu uume zamana kanaahu yaa rabbi fitnaa dhokottee fi ta mul'atte irraa najaa na baasi obboleeyyan kiyya baasi yaa rabbi jaartii saaliyaan naa kannii jettee kadhachuu dhiisteetiti ati ammoo janjanaadhaan ka arkattu si fakkaate wa rabbil kaaba hin arkattuun siin jaabar fi ammas jaalowwan kiyya ka islaamaa shamaraaf hoggu takka yoo waan fadhu sirraa arkate laa amma boota ta bikiraa san naa barbaadaya mucaa tokkoon jee ansaraa bar awoo intala tana amata meeqa saahibii fireendii wajji deemtee miti niqaa naatu sii godhaan je'een hay hakaa anta waxanii mushinan je waxaniin ammaan tanaa ati warra biyyaatii miti jechuusaatii miti ana afaan jalloo san cufaan beeka obboleeyyan kiyya ka islaamaa intalaan an bikira irraa fuudhe akkamittiin fuudhe jechuusaati waxaniin bakka tanaa arkate egaa egaa what is the point dhalaalee na gaddisiisa baran fi ammas ni beeyta yoon siin jiru kami biddeena nama qubsu qibaabarra beeytaa yoo si jaalate bar narraa qabadhu abbuma kee dubbisa abbuma kee dubbisa odoo dhufu jirruu bar eenyu Umar aboo bakka jirutti rabbi nageetti haa ta'u Umarri nu fidee miti eessa eessa baara eessa jira aboo as keessa jira eessa jira mee Umar harka ol qabi gaa rabbi jira ayo halka kanaatti ol qabu maal taate hoo eessa jirta Umar hin jiru hoo isaan naa fide aboo jaartii naa qaradhu jee aboo Umariin hangafee warra hin fuune cufa rabbiin jaartii saalee isin haa razaqu odoo jannuuti bar natti hime akkamii yeroo jiru ani guyyaan fuudhe warruma isiitiif hin dhaqeen jeen anumaatu ifii dhaqate ammas nilleen erganne viidiyoo tanallee agartanii yuutuub irratti ani ifumaaf hin dhaqe maaliif ulamaa'iin lafa kaa'ee bara yookaan manguddoo ergatta sheekoolee sii dheetu yookaan atumaatu dubbata yeroo dheexees استفتاء وتخطب بر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله آية سورة آل عمران كيس جرتو سورة النساء لمن سورة الأحزاب كيس جرتو قرأتين سنبودا أكسيت انتلتيسن كبجمتو جالتمتو addee teessan giiftii teessan abalu abalu taja'amtu tana akka naa qindeessitan akka naa kannitaniin isin gaafachuuf isinii dhufee yoo naa kannitan isiniin galatoonfadhaa yoo na dhorgattan ammoo gidee teessan isinirraa hin qeebalaa lubbuu tiyyaa fi lubbeetu isiniifuu araarama arlaa harraa hin barbaadaa jettee cal jechuu qabdu. Warra imaanaa yeroo tahan warri san yeruma san harkadhu sin jaan anaa yeroon akkana jee yeruma san harkadhu jee harkana dhee yoon sin jee. Masaakiina wali qabame. Halaaliin barbaaddeemo wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru amata meeqaan karadhe yaa rabbi yaa rabbi jaartii saaliyaa tanuma akka ummaatiyyaa naa kannii tanuma akka ummaatiyyaa jaartiin tiyyaa bakka jirtutti rabbi isii haa tiisu paastaa jaalatti paastaan guyyaa duraa nu goote paastuma ummaan tiyya rabbi rahmata haa godhuu fi rahmata waasi'a sanuma goote yoon hin siin jekkam jetta. Nin jaaladheemi kophaa makaddaa qabadhee rafuun dhadhabe mokkam ifumaaf dhaqeetiin dubbisa gaa. Eegaa bar zuuriyaa xamximiin tuni bar hin ta'u never shamara abadanii yoo si jaalate abadan silkii abadanii sin jaa bar abbuma kee dubbisaa tana narraa qabii Eegamaarree taate si beeke maalummaa kee si beeke gizee maalummaa kee si beese aa dhiirri no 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 sin qeebalu hin qeebalu. Isinoo obboleeyyan kiyya ka islaamaa yoo shamara namaa akkas gootan si duuba obboleeytii ta'e akkas si godhu jirani. Dhalaa namaa janajjantee mana gubbaa yoo baaste wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru tee mana duubaan si baasu jiran haasawa reefuun tuna jenne seetannaa cis mawcaa ayaaxum ni baatii miti ni baatiin sin ja'a bara. Ni baatii miti ni baatii ni baatii obboleeyyan kiyya walaloo itti keessee ulamaa'in teenya wahayyuu fixxee jirtii bara. من يزني يزن به ولو بجداره يا هذا إن كنت لبيبا ففهمي جيبر بكبرتي يا نمو يا انت لنمت أبا زنا دلقي انت لتيتتس أتيز obboleettii teetitti yoo obboleettii nama zinaa itti sii dalagu jiranii yaa nama aaqila yoo aylii qabaatte wanni tun sii haa galtuu jee yoo ati intala namaa hoteela guddaa geessiteeni qarshii 2000tti zinaa itti dalayde obboleettii tee dinnichaa qarshii 50tiin itti dalagu jiraniin sin ja'a. Ee kofali rabbii si jira miskiina kofali. Ee ee hin jijjiiramtu hin jijjiiramtu hin jijjiiramtu waan lubbuu teessanirra ta'uu feetan hin godhina taan ammoo eega obboleeyyan kiyya waan isin barbaachisu imaana keessan jabeessa salaata sunnaa fardii fi fardii teessan guuttadha isniina kamisa 13 14 15 sommana ammaan tana zulhijjaatu as deemu jira sagalan san sommana du'aa'iin guyyaa arafaa qeebalamtuudha laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam gabaabsinee wal hadiisu fi sahih jaami isiin tun irra caalaa du'aa'ii anaa fi ergamoonni na dura dabaran godhatanii jee salawaatullaahi wasalaamu alayhim ajma'iin isiin tun du'aa'iidhaas zikriidhaas wallaahi ija teessan gaqqabdanii fireendii yoo dhiistan yoo dalagaa waan isin barbaachisu waan xiqqoo takka maa hin taane isinii fi baasaan isiniin jaa rabbiin dardara hin fuune cufaatu jaartii saalihaa rabbiin isin haa razaqu. Aboo dasii ija teessanii takka rabbii isinitti haa qabu. Aboo ta dhaabbatiinsa yoo dhaabbatte dhaabbatiinsa toltu yoo teesse teessata toltu rabbi ta akkasiisan isinitti haa qabdu. Aboo yeroo achirraa dhufte habiibii naaf faqqanta jettu takka isinitti haa qabu boo. Shamara hunnooti as jirus rabbiin jaarsa saalihaa rabbii isinitti haa kennu. Jaarsa saalihaa ka isiniin daarsine ka isiniin hiraarsine ka isin gubbaan shamara biratti ija hin qaarsine rabbii isinitti haa qabu. Hubbii si yaadeetiin jira naaf faqqishinyu ukkoo kajoo isinitti haa qabu boo. Isinii taatee du'aan isi. Aboo ishee kana sa'aan kuttee akkasii miti. Akkasii mi? Ee walirraa gabaabsine boo. Aboo akkasiin isiniin jaati shamarran islaamaa hin shawwadamina hin shawwadamina. Maarree maarree guyyaa jee na waliin haasawa hin qabdu abbaa kiyya yookaanuu obboleessa kiyya dubbisii jeen yoo haadhaa fi abbaa fi warraa obboleessa kanan jenne nama ati jaallattu qaadii tokko ni jiraami isa dubbisi isaan na godha isaan nikaa na godhaa malee anaa fi ati obboleessoo mana hirriibaa guyyaa aruuza nikaa nu godhee qabiltu guyyaa jeesan guyyaa sana haasawa wajji qabnaa jeen isinis dardara qeerroo babbareedduu tanaaf kan hin dhaabsu wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru haa dhiisnu yoo feesbuuk irra jaalala isin qabde jaalala feesbuukii san achuma irratti qalbiin teessi cabxi yoon isin jiru maaliif bakkuma eegalte dhumti janjanaan eegalta atiif isin janjanuma adda si baas hattaa yoo wal fuutanillee hattaa yoo wal fuutanillee guyyaa baate miseejii keessaa fi bakka inni faata na jibbisiistee jirta mush teessee wajji haasoyta feesbuuk irra eegalamte feesbuukii janjanaa silkiiti janjanaa silkiitiin dhumtiiti aboo san rabbi nutti haa ajeesu bo aboo baaba san rabbi nutti haa cufu rabbiin nu cufaatiifuu yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu haajaa teenya tafacaate rabbiin walitti nu haa qabu addunyaa fi akhiratti rabbi nu haa milkeessu shamara hin heerumne cufa rabbii isaan haa heerumsisu jaarsa saalihaa rabbii isaan haa heerumsu warra fuudhee ilmaan hin qabaanne ni danda'ati yuusufiin hangafee rabbiin ilmaan saalihaa isiniif haa kennu obboleessa keenya yuusuf rabbiin ilmaan saalihaa haa kennuuf aboo rabbiin ni danda'ati lakkuu lakkuu siif haa kennu aboo dhaliiti dhungadhuuti akka hiriyaa keetitti ergadhu warra shamara heerumee ilmaan hin qabaannes rabbii ilmaan haa kennuuf warra ilmaan qabu ammoo ilmaan keessan dasii ija keessanii rabbi isin haa godhu warra dasii ija keessanii rabbi isin haa godhu ilmaan keessan rabbi isiniif haa qajeelchu nu cufaatuu rabbi nu haa qajeelchu اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.